galchu waliin nu milkeessee jannata nu haa galchu waliin nu milkeessee waliin nu jannata nu haa milkeessee galchu. jannata nu haa galchu. Warri gubbaa kana jirtan. Allahu Anaa akbar. Anaa bareedu yaa markaza koo, anaa bareedu yaa markaza koo, warra markaza didirraan xiqqoo sinii kaasaa, markazni waa hedduurraa nu baraare, meeqatu feesbuukaaf tiktookiin isa dhaale, feesbuuk innaa tiktook ብቻ ሳይሆን አለም ኢሞ እንደሚሴንጀሩ አቲ jedhaan kottu bakkin jiru. Ati jedhaan kottu bakkin jiru, tiktookii irraa fuudhee gara imoo geessa, hojjennee nama taana jedhee itti fakkeessa. Hojjennee nama taana jedhee itti fakkeessa. Afaan mi'eeffatee diinirraa fageessa. Gaafa guyyaa tokko suuraa yoo gaafate, ergi jedhaan suuraa faaxeenis maal goote suuraarraa ani hin bareedu. Inninis jedhaanii bareeduma fuulaa silas maal abbaasa, sabaayin kan keetuu garaa nama raasa. Jedheetu asumaan markazaa gabbaasa. Jedheetu asumaan markazaa gabbaasa. Wayyo wayyo. Allahu akbar. Isiinis jettiin jireenyi jiraannaan hunduun jijjiirama. Miseenjara koo si ergee an sila diirama. Innis jedhaan miseenjara qabdaa maashaallah. Viidiyoo dawwalee achii wal ilaalla. Viidiyoo dawwalee achii wal ilaalla. Viidiyoo dawwalee achiin wal ilaalla. Sa'a abbaan gaafa cabsee ollaan ija jaamsa. Miseenjara geenyaan maaltu addeebisa? Akkasitti ilmi namaa diin irraa wal dheessa. Akkasitti ilmi namaa diin irraa wal dheessa. Asittiin goola baadhuma dubbii kootii amaanaa adaraa yaa jarri ishee kootii. Asittiin goola baadhuma dubbii kootii amaanaa adaraa yaa jarri ustaazotii. Isin yeroo maraa shufeera keenyaati. Harka keenya qabaa nuuf haa daandiitti. Harka keenya qabaa nuuf haa daandiitti. Asittiin dhaabbadhaa afootu naaf jedhaa. Du'aayi naaf godhaa adaraa hundumtii. Diinii kana faamuu akka naaf galutti. Amaanaa naaf kennaa Rabbii tokkichatti. Amaanaa naaf kennaa Rabbii tokkichatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bar kaniin abaare kan halkaniif guyyaa gattaa'uu diduudhaan ustaazii dararee isin yaada isaanii ammaan duran garree jarrummaan sunuu bar har'aan tana bare akka of kasaare akkamiyyoo jettan isaanumaa miti warri gorsa didee gaafa kuun baratu liiftii gubbaan qaare. Akkam godhi jettan duuba aalii teenya eega taa'us diddee gaafa kun baratu ganda jalaa baddee badiin tee guddoodhaa rabbiin siifaa dhiisu heerumachuu feetus ammas siifaa jiisu kaniin si eebbise akkamimmee ammaa harka kee ol qabdee tiyya nagayumaa yoo du'aayii feete ustaazii araarsitee achuma dabdee. Akkamiyyoo jettees duruu dagatte moo barsii gaafa dhihoo taa'i jennaan didee isa fitti aarsee dubbiin takkanaati dhiifama gaafadhu isaatu carraa kee itti ciqilfatee of gubbaadhaan qaarsee hangana fudhattee anaas si balleessee yaa baabaa dhiifama gaafa ati jetteen koottu na gaafadhu yoo guyyaa san booda wallaalummaadhaa fi konfolummaa tanaan rabbiin si hiraarse. Sandinnaan dantaadha akka feete taa'i kanaaf jecha nurraa hin eegin magantaadha karaan kan labbaa malli kan abbaa jechuunis ni jirti kana diddees kana didduu saaddeessii sheenaaf of mudee sirrumatti boo'i imimmaan kee cobsii gaafa taa'isiin ja'an gaara si fakkaatee liiftii gubbaan baate yaa darbamtu obsii arranaasiin je'ee barattoonni keenya kanee barra jiru mee haasi. Barsiisuu tolanatti oolaa harfii takka takka naafi daajii irraabsii. Qoodanuma kaayaaf silaas namni arra as dhufee ilaale gammachuu ijoollee akkuma itti isiin qalbii nama fuutu shaashaa jettee wajjiin. Sheena'uun yoom haftiiree qalbii dhabdoonni kan carraan isaanii jalaa bittinnaa'ee daaraa bubbeen fuute ta'e gaddaaf boojiin maashaa allaa joolle. Nama tottoltanii isiniif haa baatu arraa fi borullee tan gammachuu tuujiin. Rabbiin ni dandayaa leenca keenya qaalii kan isin barsiisee barattoota keenya karaa nuuf garsiisee arra nu afeere isaan eebbisiiseef rabbiin haa kafaluuf jennaan himeef ijaa. Arra eegaan dhufee waan jiru ilaalee bitaa fi mirgattis mimilladhee ijaan edaan kan gammade tokkoof lamaa miti. Asumaa mul'atti kunoo ammaas kadijaan.
mee kottaa ga'aalii isaan tokko Allahu tokko Akbar. yaamee mee kottaa ga'aalii isaan tokko tokko yaamee waliin ga'uu tarii yoon dadhabees lamaaf sadi maqaa dhoynee bira kunnaa warra isaan laalee osoo maashaa Allah isaanirraan jenne niin deema ju'ullee gartan nu garsiisaa qabneetuma huuna isin ijoollee teenya warri eebbifamtan akka mirqaannutti dafaa ol kekkenna oowwisaatii bunaas arra guyyaan keetii lakkii hin dabbaramin siin jennaan diddeemi eebbifamtuu teenya ati aadde munaa. Allahu Akbar. Kam namatti tola tokkummaan akkatti yeroo as geessanii baga geessan baga walumaanuu geenye waliin jettan tana kan firaaf hiriyaa eega gammachuudhaa sodaa hin barbaachisu sodaachuu kana hundinuu haadhiisu aduu rabbi baasaa isaan namaaf dhiyaa lakkii taa'i je'ee osoo munaan lolu atis mataa buuftee teessaa yaa shamsiyaa. Hunda waliin ga'ee maqaa isaanii yaamuuf yeroon naanayyamu irra deebineeti ammas walumarra kan yaamneef kan hafes baganuuf gammaddan jennaan himee namuu warri isin jalaa karaarraa maqe sun amma bakka dhaqee yeroo seenaan himu anumaatu dhibee fitinaa of naqee eessumaa hin dhufe je'ee rakkoo keessaa boo'u jira jechuun dhaga'e ganamuu. Asumaan hubaddaa nama yeroo hunda barsiisaa hin daganne rabbiin ni yaadata. Jabaadhaa baradhaa barattoota keenya kan barsiisaaf yaadu ilmiis ni barata. Sumayyootii teenya numa jabaadhaa mee kan isin jallisu rabbiin isinirraa haa eegu maraata. Kanaafuu asumaan waamicha goonaaf ga'a. Warra karaa jiruuf kan manatti hafeen. Wal jalaa nafinaa miila fuudhaa koottaa jennaan hin rafinaa sammuu wallaalummaa tanaan dhukkubsatteef barnootaatu dawaa saa'iba hin baran hunda laallattanii wajjin jallatina diin as jiru biraa hin ta'inaa gowwaa osoo dandayattee abbootiin teenyalleen hedduutu ammarraa garee tana seenee diin barachuuf hawwaa obboloota keetiif gammaddee gammachuun bagana afeertee galatoomi wallahi aadde Zaaraa Shawaa. Yaa keessummaa teenya galmaan nuuf haa ga'u miciyyoon tun teenya namni isii tana ganama ijaan arge guyyaa kana guutu sawayii hiraaraa waan yaaduus hin qabu qalbiinis tujjaara galata barsiisaaf ammaas kan amiraa naaf dubbadhu jette barsiisaa kiyyaas haa naaf galatoomuu jette kan sammuurraa diiniin baase daara atummaanuu sister meesi haa milkeessu aaminji izaaraa. Halkan gaarii bulaa an ammaniin deema kanaa ol yoon ture gandinatti aaraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.